dursa saba tokko acucuudhaan miidhuudhaan yoo asadiin itti duulama. Afaan isaa aadaa isaa amantii isaa itti duulama. Oromoo irratti kan duulame afaan keenya irratti aadaa keenya irratti amantii keenya irratti duulame. Kanaaf Amboo immoo dhufee nagaa argee goon as keessaa bahee mul'atee as qaqqabsiise. Ayyaanni kun immoo horri kun hora hayeetu kan jedhamu liibantu baase kana. Liiba wali sorraas hin qaba hora hayeetu kan jedhamu hora guddaadha achi hin jira. Hora guddaa jira kan loon dhugan. Saawwan hora dhugu. Bakka hundaa dhufee wal faana dhuga. Bakka horri jiru. Hora alaabaa jira. Horri ayeetu asis hin jira. Amboos hin jira. Yeroo dhugan laftumti illee ayeetu kan jedhamutu jira amma aanaa walisoo keessatti. Saawwan egaa achi dhugdee garagaltu ayeetu aannan cobsaa deemti. Kanaaf hora ayeetu jedhame. Achumarraa fudhatee liiban kan moggaase kan liiban. Abbaa sadeeniiti. Abbaa ilmaan sadeeniiti. Na kunis akkuma Amboo muttaa'ee obboleessa walisoo ta'e horri obbolaa lamaan qaba. Hora ayeetu walisoo hora ayeetu Amboo jedhama. Achi sirreen kabajna irratti. Kuni garuu uummanni aadaa isaatti deebi'ee bakka ga'u irratti baay'ee nu gammachiisa. Hin banne isa dhokatee acuucama kana acuuca sana ofirraa fuudhee haqee baasee horri kunillee kan duraan ukkaamachiin dho'ee bahee as qaqqabuun irratti waan guddaadha. Waaqa kan galateeffadhu. Uummanni kun baay'ee isanan galateeffadha. Uummanni Oromoo tokkummaan Oromoo haalalisu wal jalabaa waliin gaa Oromoo waliif obsanuu yaa kennu. Oromoo wal gorsaa nama wal gorsu nu haa taasisu. Oromoo waliin dhoksa waan qaanii nama waliin dhoksu nu haa taasisu. Oromoo wal nyaachuu walitti bu'uun qaaniidha. Qaanii kana nama waliin dhoksu nu haa taasisu. Waaqayyo guddaa nu haa taasisu. Isin immoo ilmaan keenya ilmaan abbaa dhaanu ilmaan abbaa dhaalu toon taane beekumaan ilmaan abbaa caalu ta'a. Nu caalaa fulla'a guddadha aadaa kan dagaagfadha of kala. Magaalli Amboo kun seenaa guddoo qabdi. Amboo akka Itoophiyaatitti beeka. Magaalli tun diinagdee fi siyaasaan bututtee jirti. Guddinni isii duubatti harkifatee jira. Bakkeen siyaasni diinagdeen butute dafee dandamatutu irra jira. Mootummaan illee asirratti xiyyeeffannoo kennutu irra jira. Abbootiin qabeenyaa immoo as keessa jirtan. Abbootiin qabeenyaa as keessa jirtan. Kalee miidhamaas turtan har'a sagalee keessan dhageessisaa. Har'a uummata Oromoo cinaa dhaabbadhaa. Har'a gadaan gadaa Oromooti. Yeroo Oromoon itti ol banu, yeroo Oromoon dimbiliqee kanatti duudhaa fi safuu isaa barbaaddatu. Kanaafuu sabaa sablammiin as keessa jirtan. Abbootiin qabeenyaa as keessa jirtan. Duudhaa fi safuu Oromoo bakkatti deebisuuf wanti hojjettan kun wanna galata guddaa isinii ta'u, wanna galata guddaa isinii galchinu. Waaqayyo si faana haa jiraatu. Ummanni Amboo, ummanni Maccaa fi Tuulamaa barri bara araaraa isinii haa ta'u. Waan yaaddan argadhaa, waan yaaddan argadhaa. Waan karoorfattan isinii haa milkaa'u. Karaa nagaa dhuftan, karaa nagaa deebi'aa galaa. Qe'ee nagaatitti galaa, biyya nagaatitti galaa. Biyyi nagaa isinii haa taatu. Waan yaaddan maraa milkaa'a. Irreensa keenya bara dhufu uummanni baddaa gammoojjiidha. Baadiyyaadha. Magaalotii biraa abbootii gadaa Oromoo hunda dabalannee kana caala miidhagsinee akka irreenfannu Rabbi nu haa gargaaru. Nama boru Rabbi nu haa godhu. Nama boru dhalootaa yaadu Rabbi nu haa godhu. Nama nagaa tiksu Rabbi nu haa godhu. Warra nagaa tiksu Rabbi nu haa godhu. In milkoomne akkuma milkoomne immoo nami ba'e hundumtuu fardi ba'e hundumtuu biyya nagaatti qe'ee nagaatti karra nagaatti daa'ima nagaatti Rabbi nu haa galchu. Rabbi nu haa galchu. In gufatiinaa hin mufatiinaa waan yaaddan waan karoorfattan Rabbi akka nu gargaaru waan inu faana haa ta'u
rabbi sinfaana haa ta'u rabbi sinfaana haa ta'u warra waaqaan buluudha hambaa lafaa jechuun waan waaqatti amanuufi waan waaqeffataa ta'eef waan jedhe waan guutuufi rabbi waan yaadne nuuf haa guutu rabbi waan yaadne nuuf haa guutu tokkummaa daawwinaa tokkummaa keenya waaqayyo haa cimsu nageenya hawwinaa waaqayyo nagaa nuuf haa buusu xinnaan akka guddatu hawwinaa xinnaan keenya haa guddatu addunyaatti olaa haa ba'u addunyaatti olaa haa ba'u hambonii warqee haa taatu hambonii warqee haa taatu hambonii warqee haa taatu horaa bulaa warri kana milkeessuudhaaf immoo amaatan halkanii guyyaa rabbi waan yaade siniif haa guutu rabbi waan yaade siniif haa guutu. Madda biyya keenyaati madda magaalaa Hambooti biyya Ushoo Bantaati biyya Ibsaa Bashari biyya Kabaa Baabbooti biyya Coree Ginnooti biyya Elemoo Dulleeti biyya Birraa Ganjiiti biyya Jijoo Gabataati biyya Saafoo Badhaaniiti abbaa bokkuu biyya kanaati abbaa biyya kanaati kuttaa'e bokkuu cittuutti gadaa qabatanii duratti wal eebbisanii hora cufamee waggaa baay'ee ture baran ammoo barreen gaddaa dhufanii kormatti qalanii baasanii har'a irreenfachuu baay'ee gammachuu guddaan kan nutti dhaga'amu ta'a.